Barsiisan elementary irraa haga haaskuulitti barsiisu eessarraa dhufa beektaa? Wallaggaa, Shawaa, Arsii. Elementary kana keessa Arsii fa'aa barsiisota Arsiitu jira. Kaan immoo Wallaggaa haaskuul kana keessa jira. Amma eessa jirtan? Hin qaraatan. Hin qaraatan walla jimaa jala gortanii. Harargee keessa namni qaroo hin jiru. Faabrikaan hin jiru. Ifaan taatu likki hin jiru. Karaan hin jiru. Wallaahi rakkoo hamtuun kutaa 11 keessaa amma Harargee keessa jirti nan beeka. Maa wal somnu? Barumsatti barumsa qabaannee barumsatti barumsa qabaannee ijoollee keenya ifi hin barsiifannu. Biyya biyya amma dhagaa harree namni ijoollee akkatti biyya teenya fi huy awwadaayin dirdawaan ciroon haga sanii hareen jiru dhagaa hare eenyu caaltuu isaanii takkitti tolee kute caaltuu isaanii takkitti caaltuu isaanii takkittiittu inuu karaa Oromiyaatti xiqqashoo lookute. Harargeen tun iyyuu malee aangoo tanallee hin barbaannu. Aangoon hin malle amma dhugumatti walitti himnaa bara. Xiqqashumallee taatu ministeerumallee taatu nama lamaa sadii qabaachuu hin qabdanii ture. Walirra deemtarree ministeera tokko tokko maal na gootan hin jiru. Wallaahi wanni keessan hoggaa ni haasofne jedhu waa hedduu nama amansiiftu wallaahi. Wallaahi wanni keenya amma waan keessan hin jaamiti dhiisu amma walumaan qabna. Bannullee walumaan qabna kufnullee walumaan kufne garuu waliin kufne waliin if dhabne if haa barbaannu. Harargeen maal qabdi yoo jettanii yoo lafaa lafa bareedduu jira garuu oofcoo chaayinaa gaara keessaa gartee dhuk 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 jettu takka gartee gaazan daleetu malee faabrikaan tokko Harargee lameen keessa faabrikaan nagaa industiriin jira jettanii yoo naa barreessitan ana har'arraa kaasee ayam Harargee. Mee industirii nagaa tokkootu lafa Harargee san keessa jira jettanii naa barreessaa mee. Mee naa barreessaa. Ni jira naa barreessaa. Ijoollee Harargee jira barreessaa mee. Isin immoo asii jira eessa jira industiriin shuguxii? Ati waa'ee shuguxii Arsii jirti. Haramaayaa. Eessa? Uummanni kun wooma akka of coofaa danda'a. Ee ni jira. Ee ni jira. Afandii ni jira. Afandii eessa jira mee natti himi mee kottu ol ba'iiti. Dhugumatti yoo jiraate mee kottu mee natti himi. Industirii gosaatti jira. Wallahi afandii hojii ta'e nyaadhu. Wallahi afandii hojii ta'e nyaadhu wallahi. Rabbi isin dhiisu wallahi lazim. Industirii gosaatu jira naan jaase. Minnesota February. Maaltu uummata hin jiru wallahi hin jiru. Amma fakkeenyaaf yoo Shawaa fudhatte industiriin lakkoottee hin fixxu. Lakkoottee hin fixxu. Yoo Arsii fudhattes akkasi. Faafrikoonni achi keessa jiranii fi industirii jechuun bakka ta'e waa itti oomishan. Oomisha gabaarra gabaa alaa fa'aarrattis waa ittiin gallakkisan san sini galee. Haga warshaa warshaa har, har, warshaa harree warshumti harree sun illee taatu Harargeetti gadi hin dhaabbanne rabbii isinuma sodaadhate. Wanni na rifachiiftu san. Mee yoo dhabanii dhaban harree Harargee kasaan dhabani warshuma harree tokkichallee taatu maaliif hin dhaabin? Maan dhaabin Harargee kasatti? Aboo Dirre Dhawaa keessa wanni jiru bishaan saafii bishaan maarree bishaan maarree maali Dirre Dhawaa keessa faafrikaa bishaanii fi faafrikaa simintoodhaa tokkicha. Faafrikaa jamaa sun sanuu Dirre Dhawaa sanuu ka faafrikaa qabdu fuudhaniiti akka namni afaan Oromootiin hin dalaganne federaala jala galchanii Amaariffa beektu malee hojii seenuu hin dandeessu. Taarika wayiin beektan yoo godhan waa asirratti haasee callisaa nama dhaggeeffadha. Dirre Dhawaa keessa hin jiru. Dirre Dhawaan amma maal Dirre Dhawaa yoo afaan Amaariffaatiin dubbatte malee hojiitti sin galchanii afaan federaala jechuun maal jechuudha? Waa'ee kanaa amma ganaa barumsa isin barbaachisa kana suuta suutaan abbootii keessan isin abarsa. Maalii federaalli maalii? Federaala jechuun tun maalii gaafadhaa. Maaliif afaan Oromoo federaala jennee nuti afaan Oromoo amma ijoollee teenya hedduutu si ibsaa nuti nagaan haasa'u jira. Afaan kun maal federaala ta'ee ta'uu baatee maal jedhu jiran qofa. Hinaas amma yoo afaan keenya kun federaala ta'uu baatee naasee naa booda nuun jedhanii nutti dhufan. Ijoollee akka shokkan jaana gaafataa turen. Wallaahi. Yoo